رياض الصالحين. درسي كينيا درسي رياض الصالحين، باب فضل الغني الشاكر jedhu geenyee jirra jechuudha. Baaba 64ffaarra geenyee jirra. بسم الله الرحمن الرحيم. باب فضله، باب درجة دوبا، باب فضل الغني، باب درجة dureessaa dubbanna ramoo، baaba darajaa dureessi qabu jechuudha. Baaba darajaa dureessi qabu, dureessi sun ashaakirii rabbiin galatoonfatu jechuudha. Dureessa shaakira ta'e, dureessa rabbii isaa galatoonfatu dubbanna. Wahuwa, dureessi rabbii isaa galatoonfatu suni, man akhadha almaala. Wahuwa, dureessi rabbii isaa galatoonfatu suni, man akhadha almaala, nama fudhatedha, horittii kana nama qabatedha. Min wajjihihi, karaa isaarraa nama qabatedha. Karaa isaarraa, karaa isaa jechuun karaa halaalarraa jechuudha. Wasarrafahu, kan deebise jechuudha. Fi wajjihihi, karoowwan isaa keessatti kan deebise, karuma isaa keessatti kan deebise, karuma halaalaatti kan deebise, isa sanatu ganiyyi shaakir jedhama jechuudha. Alma'muuri biha, kan itti ajajamaa ta'e jechuudha. Karaa sanaan keessatti kan ajaja godhamaa ta'e, karaa ittiin kennachuu qabu sana keessatti kan ajaja godhamaa ta'e jechuudha. Isa kanatu ganiyyi shaakir jedhama jechuudha. قال الله تعالى، ربي والتاني جي: فأما من أعطى، yaaboo namni kennate، المال jechuudha, namni kennate horii، واتقى, kan eeggate yookaa kan sodaate shirkii maasiyaarraa jechuudha. وصدق, gar kan dhugoomse، بالحسنى, jannata kan dhugoomse، أي الجنة, jannata kan dhugoomse yookaa gaarii rabbiin namaa kennu kan dhugoomse، فسنيسره, ganaa isa laaffifna jechuudha. فسنيسره, ganaadha isa laaffifna، لليسرى, gaariidhaaf yookaa laafintiidhaaf ganaadha isa laaffifna. Yaayii gaariidhaa fi laafintiidhaa ganaadha isa laaffifna jechuudha. Gaarii. وقال تعالى, rabbi ol ta'anni jedhe: وسيجنبها, ganaadha fagaata isiirraa, ganaadha fagaata ibiddattiirraa, ganaadha fageeffama ibiddattiirraa. Haattiin kun ibidda. Ganaadha fageeffama ibiddattiirraa. الأتقى, inni rabbii isaa sodaatu, inni sodaataan ganaadha jahannamittiirraa fageeffama jechuudha. الذي, inni jechuudha, يؤتي, kennu، ماله, horii isaa، يتزكى, xahaarrachuudhaaf jecha yookaa horii isaa xahaaruudhaaf jecha kan kennu jechuudha. Zakaan horii namaa xahaara. وما, gaariidha. وما يغني، وما لأحد, haala in taaneefi، لأحد, nam tokkoof، عنده, isa biratti، من نعمة, ni'imaa galatarraa، تجزى, kan galata galchu haala hin taaneen, namni tokko isa biraa waa kan inni galata galchu haala hin qabneen jechuudha. Kan inni kennu kun galataa miti. وما hin taane، لأحد, nam tokkoofuu، عنده, isa biratti immoo، من نعمة, galatarraa، تجزى, kan galata sana galchu, kan galata sana kaffalu namni tokko hin taane jechuudha. Galata galchuu yookaan galata kaffaluudhaan miti kan inni kennatu jechuudha. إلا ابتغاء, barbaachaafi malee، وجه ربه, fuula rabbii isaa barbaachaafi kan inni kennatu jechuudha. الأعلى, isii wal taatuu taate, fuula rabbii isaa isii jechuudha wal taatuu taate barbaachaaf malee waan biraatiin miti kan inni kennate jechuudha. ولسوف, namni akkanaa kun egaa ganaadhayyuu، ولسوف, ganaadha، يرضى, jaallata jechuudha. Yeroo rabbiin tola isaaf kennee, yeroo waan rabbiin isaa wareege jechuudha argatummoo kana caala jaallata jechuudha. سبحان الله. وقال تعالى, rabbi ol taanni jedhe duuba: إن تبدوا الصدقات, yaaboo yoo dhossitanii sadaqaa، فنعما هي, isiin ni'maadha jennaani, ni'maadha, ni'maadha jennaani, ni'maadha yaa'ee. وإن تخفوها, yaaboo yooniif dhoksitanii, yooniif dhoksitanii، وتؤتوها, yooniif isii jechuudha duuba، وتؤتوها, yoo isii kennitanii، الفقراء, faqiirtotaafi jennaani, yoo kennitanii, yoo kennitanii jennaani, faqiirtotaaf yoo kennitan. Watuutuhaa yoo isii kennitan jechuudha alfuqaraa faqiirtotaaf fahuwa inni duuba khayrun lakum isiniif caalaadha yaa'i. Wayukaffir ankum Allahan isinirraa sattaara Rabbiin isinirraa dhoksa jennaan isinirraa dhoksa min sayyi'aatikum jennaani hamtuu keessan isinirraa haqa duuba hamtuu keessan isinirraa haqa jechuudha Rabbiin. Gaariidha wallaahu yaaboo Allahaani bimaa wallaahu Allahaani bimaa taacmaluuna waan isin dalagdanii khabiirun beekaadha beekaadha jennaan aliimun jechuudha jan beekaadha waan isin hojjettan ni beeka jennaani ni beeka yaa'ii waqaala taalaa rabbi ol ta'an ni jedhe lan tanaalul birra khayriitti waan geessanii khayriitti waan geessanii yaa'ii hattaa tunfiquu amma kennattanitti jechuudha mimmaa tuhibbuuna waan gaggaarii jaallattanurraa wamaa tunfiquu waan kennattan duuba min shay'in ay min maalin jechuudha horiirraa waan kennattanii fa inna allaha allahaan bihii sha'ii sanatti aliimun beekaadha jechuudha wal aayaatu fi fadli infaaqi baaba kennaa keessa jirra gaa wal aayaatu aayatoowwan fi baabil infaaqi baaba kennannaa keessatti gaarii fi xaacati karaa rabbii keessatti kennuu keessatti kasiirun macluuma beekamaadha hedduudha jechuudha. وعن عبد الله بن مسعود عبد الله بن مسعود الرانسي وديس رضي الله عنه والله جبنا سرافة جيسو قال نجي قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم إرجمان ربي نجي جنان إرجمان الله نجي لا حسد inaaffaan hin taane jedha. Wal inaafuun hin taane yookaan kuudhaa walii dadhabuun hin taane. Gaa illaa fi ithnatayni waa lama keessatti malee. Waa lama keessatti malee waa inaafuun hin taane jechuudha. Rajulun aataahu tokko rabbi tokko gurbaa jechuudha rabbiin isaaf kennedha. Inni inaafuu qabu yookaan inaafamuu qabu rajulun gurbaadha. Aataahu Allahu maalan kan rabbiin horii isaaf kenne fasallaxahu alayh kan isa moosise jechuudha alaa halakatihi isa jechuudha bal'eessuu irratti kan rabbiin isa moosise yookaawu ay dhaabiga ookaawu isa kennuu irratti kan rabbiin isa moosise jechuudha fil haqqi haqa keessatti jechuudha haqa rabbii keessatti haqa rabbii kennuu keessatti kan rabbiin isa moosise eega duniyaa horee kanuma karaa rabbii keessatti kennuu irratti rabbiin duniyaa isaa sana irratti isa moosise isa kan hinaafuun hin ta'a akkam jedhanii ayituun akka isaatti qabeenyaa qabaadhe anis akka isaatti karaa khayrii irratti kennadhe jettee yoo hassadde ni ta'a. Garuu yoo kan isaa fuudhee inni dhiisee an kennadhe jechuun immoo hin ta'u. Warajuluun ammas gurbaadha ni lamaffaan aataahu Allahu hikma ka rabbiin beekumsa isaaf kenne Qur'aan ka rabbiin beekumsa isaaf kenne beekumsa jechuudha diinii beekumsa duniyaa miti gaa ka rabbiin beekumsa diinii isaaf kenne fahuwa yaqdii bihi kan firdii godhu jechuudha isaan wayucallimuhaa kan isii barsiisu jechuudha kan isii immoo barsiisu nama isa akkanaa hawwuun ni ta'a jechuudha yookaan hassaduun akkam jettee odoon akka isaa ilmii qabaadhee anis jechuudha baree barsiisee murteessee jettee yoo hassadde ni ta'a. Muttafaqun alee Bukaarii Muslim. Wataqaddama sharruhu qariiban. Sharii isaa dabarsinee jira dhiyoodhuma kanatti irra dhidhiinnee dabarsinee jirra ji'a gaha irra namaa deebi'uun gaafatu. Waan ibni Umara radiyallahu anhu nabiyyi Allahumma salli ala Muhammad wasallim. Abdallah ilma Umar irraa rabbiin isaan lamaan irraa jibbinsaa haa fageessu rabbiin isaan irraa haa jaallatuuti. عن النبي اللهم صل على محمد وسلم ergamaa Allah irraa qaala ergamaan rabbii ni jedhe laa hasada illaa fi ithnatayni yaa boolinaafuu waan taane waa lama keessatti malee jennaan waa lama keessatti malee rajulun tokko gurbaadha aataahu Allahu kan rabbiin isaaf kenne alqur'aana qur'aana ka rabbiin isaaf kenne jennaan qur'aana ka rabbiin isaaf kenne yaa'ii ka rabbiin qur'aana isa barsiise fahuwa yaquumu bihi fahuwa inni yaquumu bihi Kani dhaabbatu isaan kani dhaabbatu yaa'ii qur'aana sanaan aanaa allayli yeroo halkanii keessatti yaa wa anaa annahaari jennaani yeroo guyyaa keessatti ka rabbiin qur'aana kenneefi jennaan qur'aana sanaan sa'aatii halkaniis ittiin dhaabbatu sa'aatii guyyaas ittiin dhaabbatu isa akkanaa hassaduun ni ta'a tun akka isaa ta'e jettee warajuluun ammas gurbaadha aataahu Allahu kan rabbiin isaaf kenne maalan horii Fahuwa inni duuba yunfiqu ni kenna kani kennatu anaa allayli yeroo halkaniitii fi wa anaa annahaari jennaan yeroo halkanii yeroo guyyaa keessatti kani kennatu kan guyyaa saddaqataa halkanis saddaqataa oolu jechuudha. Muttafaqun alayhi Bukaariin Muslimi. Aanaa'a jechuun as-saacaati yeroowwan jechuudha. Aanaa'a jechuun kara ergamaan aanaa'a jedhee dubbate sun yeroowwan jechuudha jedhan. Baabni kun maal namaa kenna jennaan hadiifni kun lamaanuu hadiisa kennachuun gaarii ta'e jechuudha. Hawwam hin hawwama jechuudha namni gaariin yookaan namni kenna qabu yookaan namni waa qabaatee kennatu akka hawwamuu qabu nu agarsiisa. Waan Abii Hureerata radiyallahu anhu anna fuqaraa al-muhaajiriina Abaa Hureeraa irraa jechuudha Rabbiin isarraa haa jaallatu jibbiinsa isarraa haa fageessuuti anna fuqaraa al-muhaajiriina dhaboowwan warreen madiinaadha dhaboowwan muhaajirtootaa anna fuqaraa al-muhaajiriin warreen iyyeeyyolii muhaajirtootaa ta'an ataw rasuulallaahi sallallahu alaihi wasallama ergamaa rabbiitti dhufan faqiiroowwan jechuudha muhaajirtootaa ergamaa rabbiitti dhufanii faqaaluu ni jedhan dhahaba ahlu dusuur yaa ergamaa rabbii deemee jira warrii horii qabu warri horii qabu warri horii hedduu qabu deemee jira deemee jira biddarajaati darajaadhaan deemee jira alculyaa darajaa gararreedhaan deemee jira warri horii qabu nurra jechuudha sadarkaan isaa guddatee jira warri horii qabu nurra jechuu wannaciimil muqiimi qananii zalaalama taateen deemee jira nurraa warri qabeenyaa qabu qananii zalaalamaan jechuudha nu immoo horii hin qabnuuti faqaala ni jedhe ergamaan wamaa zaaka maali sunii jedheen wamaa zaaka sun maali jennaan faqaalu ni jedhan yusalluuna ni salaatanii kamaa nusallii akkuma nuti salaannutti salaatan. Wayasuumuuna ni soomani warri dureessaa kun kamaa nasuumu akkuma nuti soomnu soomanan akkuma nuti soomnu soomanan wayatasaddaquuna ni saddaqatanii ni kennatanii walaa natasaddaq nuti immoo waan saddaqannu hin qabnu yoo sooma ta'e nu wajjin soomu Yoo salaata ta'e ni wajjin salaatu. Yoo sadaqaa ta'e immoo jarri hin saddaqatu nuti biraa hafne jedhaniin. Wayuctiquuna ni bilisoomsani yookaan ni axxaqan garba ni bilisoomsaniiti. Walaa yuctiq nuti walaa nuctiq nuti immoo waan garba bilisoomsinuun illee hin qabnu. Nuti immoo hin bilisoomsinu jechuudha garba bilisoomsuun sawaabni isaa guddaadha. Faqaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallama ergamaan Rabbii ni jedhe. Afalaa u'allimukum samee sin barsiisuu jedhe. Ahaa akkasii dubbiin warri kanaan sin dura kutanii ee eega kanaan sin dura kutaniiti afalaa u'allimukum samee ka'ee sin barsiisuu waa sin barsiisuu jedheen ergamaan shay'an waa wayii sin barsiisuu tudrikuuna bihi kan ittiin dhaqqabdan man sabaqakum nama sin dura kute kan ittiin qaqqabdan nama sin dura darbe kan ittiin qaqqabdan ka'ee sin barsiisu watasbiquuna kan dabartan bihii isaan man ba'dakum nama isin boodattaf immoo ittuu irraa fagaattanii kan dura dabartan wayii isinii himuu jedhaniin ergamaan walaa yakuunu in ta'u ahadun namni tokko afdala minkum irra caalaa isin irra hin ta'u irra caalaa keessan hin tahuuti illaa man sana'a misla maa sana'atum nama hojjate malee fakkii waan sin hojjattanii nama hojjate malee fakkii waan sin hojjattanii namni immoo akka keessanii kana hojjate sinitti qaqqabuu danda'a garuu immoo namni akka keessan kana hin hojjatin kan sin irraa fagaattanii kan sin dura dabbartanuun sin barsiisayii jeen ergamaan qaaluu balaa ee nu barsiisi yaa ergamaa rabbii Qaala ni jedhe ergamaan. Gaarii tusabbixuuna subhaanallah jettan rabbiin qulqulleessitan watukabbiruuna Allahu akbar jettan rabbi guddate jettan watahmiduuna rabbiin faarsitan alhamdulillah jettan dubra kulli salaatin dugduuba cufa salaataa akkana jettu salaasa wa salaasiina barumsa irra jiru gaaman barataa jiru jechuudha saabaan warri fuqaraa'onni salaasa wa salaasiina 33 sadii jettu marratan taraa 33 sadii jettu jedhaniin maal barsiisan subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar jechuu barsiisan kun waan guddaadha jechuudha waan jarri ittiin namarraa fagaatan sawaabaan faraja'a fuqaraa'ul muhaajiriina ni deebi'an iyyeeyyoliin muhaajirtootaa ni deebi'an ilaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallama Gara ergamaa Rabbiiti deebi'anii faqaaluu ni jedhan sami'a ikhwaanuna dhagahee jira jechuudha obboloowwan keenya dhagahee jira ahlul amwaali warreen horii qaban dhagahanii jiru duruu dhagahan jarris jarri horii qabanu jarri akkuma jaraa salaatanii soomaa jiran zakaadhaan sadaqaadhaan bira kutan suni gaafuma jarri immoo kanaan bira kunna jedhan dhagahan jarrillee bimaa facalna waan nu hojjanne dhaga'an yaa ergamaa rabbii fafacaluu hojjatanii jiran mithlahu fakkii kanaa hojjatanii jiran faqaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallama ergamaan rabbii ni jedhe zaalika suni suni gaariidha fadlullaahi tola allahaati sun tola rabbiiti yu'tiihi kan rabbiin isa kennu jechuudha man yashaa abbaa fedheef sun tola rabbiitii gaa kan rabbiin abbaa fedheef kennudha muttafaqun alayhi bukaarii muslim وهذا لفظ رواية مسلم كن لفظ رواية مسلم جتشون الدسور جتشون الأموال أري جتشون الكثيرة أري هدودان دسور جدن Wallaahu a'lam Rabbitu beekayii je'a. Hadiifni kun illee dheerinnumatti maal nu akeeka jennaan akka sadaqaan jaallatamaa ta'e, akka kennachuun barbaachisaa ta'e, akka jechuudha wanni kennatanu sadarkaan namaa ol fuudhuu fi sadarkaa namaa guddisuu irraa dubbanna jechuudha inshaallah. Gaariidha. Baabu zikril mawtii baaba waa'ee du'aa haasa'uu inshaallah. Kana itti deebineeti qaraana ammaaf inshaa Allah mee bakkuma kana bulla wasalli Allahumma wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wabillahi tawfiq.